Akka moltan kabajamtoo dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya kajimaata galgalaa eegaleera sagantaa kana kan isiniif dhiyeessu an Hamzaa Huseen. Sagantaa keenyaarraa keessatti waa'ee humnaan butamu pirezidaantii yuunivarsiitii Dambiidolloo Dr. Dalasaa Bulchaa irratti gabaasa qabna. Maqaa bilisummaatiin socho'an naannoo sana keessatti jechuudha. Isaaniin butamanii akka fudhatamanitti hanga ammaatti odeeffannoon jiru. Maqaa adda bilisummaa Oromoo qixaa'amuuf hin jiru. Seenaa jireenyaa obbo Geetaachoo Asaffaas gabaabsinee isin biraan geenya. Lammiileen Eertiraa 12 Raashiyaa keessatti ugguramuu irrattis gabaasaa qabna. Mil'uu marsaalee hawaasummaa fi odeessaalee gaggabaaboos qixeessineerraa nu faana turaa jenna. Gidduu kana dhimmi isaanii ajandaa ta'ee kan jiru Geetaachoo Asaffaa eenyu? Seenaa nama kanaa booda irratti deebina. Pirezidaantii Yuunivarsiitii Dambiidolloo Dr. Dalasaa Bulchaa gaafa dheengaddaa magaalaa Dambiidolloo irraa gara magaalaa Finfinneetti hojiif osoo imalaa jiranii konkolaachisaa fi konkolaataa isaanii waliin karaatti butaman. Dr. Dalasaan achuma godina Qellem Wallaggaa aanaa Hawaa Galaan magaalaa Gabaa Roobiitti akka butaman qondaaltonni mootummaa himaniiru. Haga yoonaa bakki jiranis ta'ee haalli irra jiran hin beekamu. Dhimma kanarratti himannaan waraana adda bilisummaa Oromoo bakkas jiruu fi mootummaa irratti ka'aa jira. Waa'ee qabamuu Dr. Dalasaa ammayyuun biiroo kominikeeshinii Oromiyaatti hoogganaa itti aanaa akka ta'an obbo Dheeressaa Tarrafaa gaafateera. Maqaa bilisummaatiin socho'an naannoo sana keessatti jechuudha. Kanaaf isaaniin butamanii akka fudhatamanitti hanga ammaatti odeeffannoon jiru. Isa kana nama kana deebisuu fi naannoo sanattis rakkoon olaantummaa seeraa yeroo dheeraaf kan ture waan ta'eef sana mirkaneessuuf qaamni nageenyaa kan federaalaas kan naannoo waliin hojjechaatti kan jiru jechuudha. Qaamni butee guru eenyudha? Akka bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti wanni isin mirkaneeffatanii of harkaa qabdan ni jira. Jechuun amma dubbichi qulqullaa'aa jira. Hanga ammaatti odeeffannoon nuti qabnu qaamota hidhatanii naannoo sana socho'an kan butamanii deemaniiti. Kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo bakka sana akka socho'u beekamaadha. Waraana bilisummaa Oromoo kana godhe. Egaa amma isarratti ibsi gara fuula duraa gaafa dubbiin qulqullaa'e wanni ta'a garuu maqaa qabsoo hidhannootiin qaamolee naannoo sana socho'aniin kan jedhan gammoo odeeffannoon nuti qabnu qaamolee hidhatanii naannoo sana keessa socho'an keessaa eenyu akka ta'e ifatti qorannoo booda akka ba'achuudha. Hoogganoota ba'o keessaa dubbiseen ture kan isaan jedhan maali? Bakka sana amma kan jiru raayyaa ittisa biyyaati. Kanaafuu kan dhimma kana keessaas harka qabaachuu danda'u mootummaadha jedhu. Deebiin keessan maali akka mootummaatti? Namni tokko tuubaddii qabaatee illee qaamni mootummaa qaamni nageenyaa iddoo sana jiru karaa seera qabeessa to'ateetti mootummaan dhimma itti dhoksuuf hin qabu namni tokkotti akka ta'e argamee shakkamee illee dhimmi nama ukkaamsa fudhate dhoksuuf hin jiru. Dhimmuma kanarratti ka gaafanne dubbii himaan abaawoo obbo Toleeraa Adaba dhimma kana keessa harki keenya hin jiru jedhan. Pirezidaantii Dambiidolloo waan maqaa adda bilisummaa Oromootti dhahamuuf yookiin waraana bilisummaa Oromootti dhahamuuf hin jiru nama kana gama keenyaatiin tarkaanfiin fudhatame hin jiru. Tarkaanfii kana kan fudhatame humnuma mootummaatiin. Waraanni mootummaa kana gochuusaaf ragaan keessan maali? Magaalaa sana guutummaatti kan to'atee bulchiinsa humna waraanaa jala jira. Humni sun jiru waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii akkasiin fudhatame jedhamee eegamu. Immoo waan sababa fudhatuuf hin qabu sadarkaa duraatti lammeessoo immoo pirezidaantiin yuunivarsiitichaa yeroo dheeraadhaaf kan achi jiraate tarkaanfii fudhachuu barbaadate kanaan dura maaf hin fudhanne maaliifis fudhata tarkaanfii lammii siviiliirra kanaafi ittiin maqaa adda bilisummaa Oromoo xureessuudhaaf waraana bilisummaa Oromoo xureessuudhaaf ta'ee jedhee kan hojjetame malee gama adda bilisummaa Oromootiin kan tarkaanfiin akkasiin fudhata. Akka dhaaba keessanitti garuu tarkaanfii akkasii kanaan dura fudhachaa turtanii? Tarkaanfii ukkaamsa akkasii akkamittiin fudhanna? Maaliif fudhanna? Sababa maaliitiin? Waan fudhannuuf hin jiru natti tarkaanfii akkasii nuti hin fudhannu. Namoota nuti haasofsisni keessaa muraasni kan isaan jedhanii waraana bilisummaa Oromoo kan ajajaa marra durfamutu kana raawwatee jedhu. Kanaaf isin biraa mirkaneeffachuu barbaanne dhaabi keessan yoo keessan jirute ragaa kamii dhiyeessuu dandeessu uummataaf? Gaalli ragaan hin bunnee lakkii gama keenyaan tarkaanfiin akkasii hin fudhatamne jechuun olitti baay'inni ragaan nuti dhiyeessuu dandeenya. Dubbi himaa abaawoo obbo Toleeraa Adabaa dhageenya. Waa'ee
waa'ee itti gaafatamaa tajaajila odeeffannoo fi tika biyyaalessaa duraanii obbo Geetaachoo Asaffaa wanti beekamu baay'ee muraasadha. Namni kun ammallee biyyattii sanatti iccitii ta'e yoo nageera waa'ee nama kanaa odeeffannoo argachuudhaaf BBC'n jaallewwan qabsoo isaa fi namoota isa waliin hojjetan irraa iyyaafateera. Ammayyuu ittaana. Hoogganaan duraanii tajaajila odeeffannoo fi tika biyyaalessaa hooggantoota mootummaa olaanoo isaa waliin hojjetan alatti uummanni miidiyaadhaan arge hin beekne obbo Geetaachoo Asaffaa dhuma bara 1940 magaalaa Maqaleetti dhalatan. Bara 1968 barnoota sadarkaa lammaffaa Daankutuun qabsoo hidhannootti makaman. Yeroo qabsoo irra turanitti obbo Geetaachoon sababii nama ajaja hin fudhannee fi amala rincicummaa qabaniif si'a sadii sadarkaa irra turan irraa gadi buufamanii akka hojjetan taasifamanii turan. Bara 1980 keessa immoo miseensa koree giddu galeessaa Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay ta'anii filataman. Bara 1983 keessa obbo Geetaachoon humna ittisa biyyaa keessatti itti gaafatamaa operaashinii ta'anii muudaman. Waggoota shaniin booda immoo koomishinarii poolisii federaalaa ta'uun muudamaniiru. Yeroo waraana Itiyoo Eertiraa ajajaa humna ittisaa izii giddu galeessaa kan ministeerri muummee Mallas Zeenaawii walitti qaban ta'uunis muudamanii turan. Caamsaa bara 1993 immoo hojjetaa tajaajila odeeffannoo fi tika biyyaalessaa kan turan Kinfe Gabramadiin ajjeefamuun booda obbo Geetaachoon aangoo olaanaa lafatti gurra horatan irratti muudaman. Obbo Geetaachoon hanga gaafa guyyaa ministeerri muummee Dr. Abiyyiin aangoo irraa kaafamanitti waajjira dhimma nageenyaa sana waggoota 17 gaggeessaniiru. Ergasii torbeewwan muraasan booda gorsaa nageenyaa mootummaa naannoo Tigraay ta'an. Obbo Geetaachoon yeroo ammaa kana miseensa koree hojiirraa hojjechiiftuu Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraayii fi Adda Waawayiidha. Namoonni waliin hojjetaa turan waa'ee obbo Geetaachoo wayita dubbatan leenjii loltummaa naannoo Affaar bakka Kadahaar jedhamtutti kan fudhatanii fi yeroo qabsootti ergamni isaanii odeeffannoo walitti qabu gurmeessuu fi ibsu akka ture ni himu. Ejjennoo rincicummaa qaban irraan kan ka'e obbo Geetaachoon sagantaawwan siyaasaa Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay irratti ejjennoo cimaa qabaachuudhaan yeroo garaagaraatti paartacha keessaa gaggeeffamutti dhiyaatanii kan turan ta'us karaa hiriyaa isaaniitti dhiyaatu obbo Mallas Zeenaawii akka qabsoo isaanii itti fufan taasifama. Turan jedhu namoonni isaan beekan. Adda Waawayiin aangoo qabatee daayireektara dhimma tikaa erga ta'aniin booda ministeera muummee yeroo sana obbo Mallas Zeenaawii waliin hariiroon gaariin qabaachaa turan sababa hin beekamneen laafata akka ture namoonni isaan beekan ni dubbatu. Abbaa ijoollee durbaa lamaa kan ta'an obbo Geetaachoon erga obbo Mallas Zeenaawii boqotaniin booda yaa'iiwwan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay irratti aangawoota olaanoo irratti yaadawwan jajjaboo akka dhiyeessaa turanis ni himu. Jootaan dura haaromsa gadi fagoo Adda Waawayiin gaggeesseera jedhu irrattis aangawoota olaanoo addichaa irratti mormiin guddaan akka isaan mudatee ture namoonni itti dhiyeenyaan isaan beekan ni dubbatu. Gaafuma hundee sadii bara 2011 balaa boombii waxabajjii bultii 16 ilaalchisuun abbaan alangaa waliigalaa federaalaa obbo Biraanuu Tsaggaa'ee yakka kana adda durummaan kan gaggeessanii fi maallaqaan kan deeggaran hoogganaa olaanaa tajaajila odeeffannoo fi tika biyyaalessaa duraaniidha jedhan. Pirezidaantiin duraanii naannoo Somaalee Abdi Mohammed Umar Geetaachoon malaammaltuu nama of jaalatudha Finfinnee taa'ee bulchitoota naannolee muudaa jedhanii qeequun isaanii ijoo dubbii ta'ee ture. Obbo Geetaachoo irratti abbaan alangaa federaalaa himata banuun seeraan to'achuuf hordofaa jiraachuu tibbana ibseera. Hayyee dhaggeeffattoota keenya ammoo oduu gaggabaabsinee isinitti na dabareen kan galaana balaayi. Tole Hamzaa galatoom. Ministeerri muummee Abiy Ahmed tasa waajjiraalee abbaa alangaa federaalaa fi abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa daawwatan. Kaayyoon daawwannaa tasaa gabaasa walga'ii irratti dhiyaatuun dabalataan waajjiraaleen karoora isaanii saffisa barbaadamuun bahachuutti jiru moo hin jiran kan jedhu ilaaluuf jechuun FBC'n gabaase. Sudaan magaalaa Omdurmaanitti namoonni dhibbootaan lakkaa'aman hiriira ba'uun bulchiinsi pirezidaant Omaar Albashir waggoota 30 siqu xumura akka argatu gaafatan. Hiriira sagada Jumu'aan booda eegale kana bittimsuuf qaamoleen nageenyaa gaazii imimmaaneessu fayyadamaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa US olaantummaa demokiraatotaa qabu murtii cufiinsa dhaabbilee mootummaa gariinii hambisuuf sagalee kennuu fi pirezidaant Tiraamp gama isaaniin daangaa US Meeksikoo ijaaruuf maallaqni ramadamuu baannaan murtee demokiraatota akka haqan dhaaddachaa jiru. Poolisiin Zaambiyaa shamarree ganna 16 miniskartii uffattee karaa buufata poolisii dabarte nageenya waajjirichaa jeeqxe jechuun torbee lamaa fide. Dhimmi shamarree kanaa amajjii 14 mana murtiitti dhiyaataa jedhameera.
US City Ambassador Egypt Sabahiman Biyati SBC Gafif Debi President Egypt Abdul Fattah Al-Sisi Walintasisi Akin Tam Safsme Gafatan Akka Sabahiman Kunjadutti Al-Sisin Umni Warana Isani Shoror Kesito Takaba Sina Ijiran Waranuf Israel Walin Hujja Chakajur Mirkane Saniru Doktoroonni Zimbabwee mijaawaa ta'uu dhabuu bakka hojii hanqina qorichaa fi dhiyeessii meeshaalee of eeggannoo dhaabbilee fayyaa keessa jiru mormuun ji'a darbee eegalanii hojii dhaabuun gaafachaa jiru. Mootummaan biyyattii garuu rakkoon isaanii sirrii miti jechuun bakka isaanii ogeeyyii haaraa 200 qacaruuf beeksisa baaseera. Hamzaa oduun gaggabaaboo har'aa kanu. Galatoomi galaan. Oduu gaggabaaboo dhaggeeffannee walitti deebineera dhaggeeffattoota keenya ammamoo miidiyaa hawaasummaa irratti namoonni maalirraa dubbachaa jiru kan jedhuuf firaaf oolii dhugaasa nutti himuuf as istuudiyootti argamti. Firaaf oolii baga dhufte. Galatoomii Hamzaa, egaarra kanaas haamaa jiru dhimmuma Geetaachuu Asaffaadha. Barbaachisaa irratti hundaa'uudhaan namoonni baacoo jalqabaniiru. Suuraa bineensota adda addaa iddoo adda addaa keessa dhokatanii kan jiran irratti kunoo Geetaachuu Asaffaan jechuudhaan baay'ee qooddachaa jiru. Karaa kan biraatiin pireezidaantii yuunivarsiitii Dambidolloo Dr. Daalasaa hojiif gara Finfinnee osoo deemanii konkolaataa waliin ukkaanfamee fudhatameera kan jedhu. Gaarummaa Dr. Dalasaa Bulchaa kana ibsuudhaaf jedhanii kanaan dura namoota rakkatan waan garaagaraatiin Dambidolloof naannawa isheetti wayita isaan deeggarsa kennan bira deemanii fa'a daa'ima xixiqqoo fa'a yeroo isaan nyaata fa'a afaan ka'an jaartolii harmoolii fa'aadhaaf yeroo isaan waan garaagaraa kennan fa'a suura ka'anii fuula feesbuukii irratti qabatanii ittiin as ba'anii nama gaariidha jedhanii dubbachaa jiru namoonni baay'een. Anis argeera. Kan biraan kanarra guyyaa irratti kan miidiyaa hawaasummaa irratti baay'ee qoodamaa jiru waa'ee Dr. Mararaa Guddinaadha. Xalayaa ministeerri barnootaa yuunivarsiitii Finfinneef barreessedha. Kunis egaa iyyata isaanii irratti hundaa'uutiin. Xalayaa sanaan sargeera maal jedhaa adoolessa tokko bara 2006 irraa jalqabanii kontiraata yuunivarsiitii Finfinnee wajjin walii galanii turanii erga yeroo sanaatiin waggaa 2 miindaan hin kaffalamneef ture. Deebi'ee immoo aangoo piroofeesarummaa kana argachuun irra ture kan isaaniif malu yuunivarsiitiin sun hin kennine fi Dr. Mararaan kana ilaalcha keessa galchuudhaan iyyata isaanii galfatanii turanii iyyati sun deebiin alattamaa akkatti kennamu gabaasi akka nu ga'u jedhee barreessee jira ministeera barnootaa. Kana ga'anis argeera. Yaadni biraan geesseef hedduu galatoomii firaaf ooli. Galatoomii Hamzaa. Sababoota garaagaraan biyya isaanii Eertiraa gadhiisanii Sudaaniif Ijiptiitti baqattummaan lammiileen jiraachaa turan 12 waancaa addunyaa bara darbe Raashiyaatti qophaa'ee ture irratti viizaa hirmaannaa argachuun garasitti imalanii turan osoo gara biyya birootti kolugaltummaa gaafachuuf ce'aa jiranii to'annoo jala olaniiru. Kayyoon gara Raashiyaa imalaniif gara biyya birootti ce'uuf jedha namoota hidhaman keessaa tokko kan ta'e. Gammoojjii Sudaan qaxxaamurree horii hedduu baasnee kanas dhufneef Eertiraa keessatti hidhaa fi dararaa nurra ga'e dheessinee Raashiyaa akka ce'umsaatti itti fayyadamuuf malee kubbaa laaluuf hin turre. Lammiin Raashiyaa tokko gara biyya biraatti nu ceesisuuf waadaa seenee gara daangaatti nu fuudhee deeme. Achii poolisiin nu to'ate. Mana murtii erga nu dhaabanii booda gara biyyatti akka deebinu murteessan. Dura afaan isaanii hin barreef waan murtaa'e hin beeknu ture. Erga barree ammoo oliyyannoo gaafanneerra. Viizaan paaspoortii isaanii irra jiru seera qabeessa ta'us poolisiif doolaara 600 kaffaluu fi hidhaa irraa akka isaan hin oolchine kan dubbatu ammoo hidhamaa kan biroodha. Darara baay'ee argine. Daangaa irratti yommuu qabamne haala hammaataan reebamnerra abbaan seeraa tikkeettaa balaliinsaa of harkaa qabaachuu keenya gaafatte hin qabnu yoo jennu maqaan keenya galmaa'ee biyyatti akka deebinu murtee dabarsite. Biyyaatti deebiyuu akka hin dandeenye ibsinus nu dhaga'uu hin dandeenye. Dhaabbata Ameerikaa baqattoota Eertiraa gargaaruuf kan hojjetan obbo Joorj Gabra Sillaasee Komishiniin Baqattootaa Idilaa Addunyaa UNHCR fi dhaabbileen mirga namoomaaf quuqaman dhimmicha hordofaa akka jiran dubbatu. Bara 2018 keessa lammiin Eertiraa Ameerikaa keessaa ari'amee buufata xayyaaraa Ijiptiitti of ajjeese fakkeenya tokko qabsoon keenya Eertiraa keessatti ta'u tokko kanadha. Kanaafuu haala kanaan humnaan murtee dabarsanii dhiibbaa uumuun sirrii akka hin taane mormuun dhaabbilee gargaarsaa waliin ta'uun dura dhaabbanna. Sagantaa keenyaarraa xumurreerraa sanbataaf dilbata gaarii qabaadhaas ni jenna. Thank you.